Hello, Tesfaye here from the Tutorial Academy. Thank you very much for coming to this video. This is Afaan Oromo for communication purposes. We are dealing with different topic areas that are useful for communication. Today we are going to see colors in Afaan Oromo. As you know, colors are very important in communication, as we usually refer to things in their colors and so on. So it is good to know colors as well. Then colors in Afaan Oromo is called Halluu. I will introduce you with introduce you to, sorry, to the big I will introduce you to the main colors here. Here, white is called Adii. White is called Adii. Adii. Adii is also refers to light as well. Even Aduu means sun. Aduu means sun. So it refers to daylight time. Guyyaa adii means daylight. So Adii is white. Adii also refers to the race white. So that's three specific, three different meanings: white color, white the day, the light, and white is the race as well. Black, gurraacha, gurraacha, gurraacha. Gurraacha also refers to night time, like darkness, like dark. Halkan gurraacha means dark night. Gurraacha. It's also just refers to race as well, just like English. Gurraacha is also refers to just, it's just like English. Gurraacha. Black goat, gurraacha, reettii, gurraattii, that is for feminine. Gurraattii for feminine. Gurraacha is for masculine, for male, and it's for female. Gurraattii, gurraacha. Gurraattii also refers to for indicating the size being small, like little one. So reettii gurraattii, reettii gurraacha. Is Obama black or white? Obamaan adii moo gurraacha? So this here it is referring to the race. Adii and the gurraacha are referring both to the race. Red, red is called diimaa, diimaa, diimaa. Red like blood, diimaa akka dhiigaa, dhiigaa is blood, diimaa akka dhiigaa. Bring me red stew, ittoo diimaa. Oh, it should have been M. D, D, it is not Dina. Diimaa naa fidi. Ittoo diimaa naa fidi. This is M. Other colors, yellow, keelloo. Yellow is called keelloo. I never see yellow dress. Wandaboo keelloo argee hin beeku. It's a color. Keelloo blooms yellow. So keelloo here is a type of bush plant. So it always blooms yellow because its color is yellow. The flower's color is yellow. Keelloon keelloo daraarti, which means keelloo blooms yellow. Green, magariisa, magariisa, green, magariisa. Oromia is green. Oromiyaan magariisadha. Oromiyaan magariisadha. That is true. Red and the green go together. That means color. Diimaa fi magariisa waliin deemu. Diimaa fi magariisni was the right way was diimaa fi magariisni waliin deemu. So both expressing explaining, referring to color. Other colors, orange, these are related to the specific items. They related to, just like English, orange refers to orange fruit. So bifa burtukaana, burtukaana is orange as well. So bifa means color, as just like halluu or similarity, just look like something look like burtukaana. So bifa burtukaana is orange. Blue, bifa samii, samii means sky, bifa samii. Gray, bifa boora, boora means gray actually, multicolor. Brown, bifa buna, buna means coffee, so it's a coffee color. That's it for today. Now I have a few questions for you so that you write the answers on the comments on the video. So write their meaning in English. Buna gurraacha, what did that mean? Buna gurraacha. Keelloo, keelloo. Bifa magariisa, sorry, biyya magariisa, biyya magariisa. What does that mean? If you have questions, also ask me. If you have any color you want to know, a specific meaning or descriptions, you can ask me, and I will try to find answers for those. And thank you for being with me, and thank you, and have a nice time. Bye bye.